Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Viidiyoo gabaabaa kana keessatti dhaamsii lubbuu tiyyaa fi isiniif qabu yoo jiraate, bultiin Ramadaanaa jala bultii Ramadaanaa keessa jirra. Guyyaa 3 fi 4 booda yoo Rabbiin fedhe afaan soomanaa qabachuuf deemna, inshallah Rabbi jee soomana hidhachuuf deemna. Kanaafuu gabaabumatti nama itti balleessinee fi nama itti hin balleessine hundaa'uu baatii Ramadaanaa tana duratti baatii araaramaa waan taateef jecha dura nuti waliif araarama haa goonu, dura nuti waliif dhiifama haa gaafannu. Keessattuu namni haadhaa fi abbaa isatti gartee mataa jabaatee jiru, please, please, arraan tana miila haadhaa fi abbaa keessan irratti kuftanii dhiifama gaafattanii haadhaa fi abbaa keessan irraa du'aa'ii akka fudhattan hadaraa hadaraa. Baatii Ramadaanaa tana namni rahimaa waliin gartee wal kutee jiru, namni firaan adda bahee jiru, please, please, ta dabarte dabarte, hallayyaa haaseentuu ta dabarte jechuudha. Badiin hundinuu galaanni fudhatee hallayyatti nurraa haa darbu. Ta if duraatiif sirreeffannee, yoo balleessines badii teenya fudhannee, yoo balleessuu baannellee nuti akka nama balleessetti if gaqqabnee dhiifama walii haa goonu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala "وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم" jaa. Waliif irra dabraa, waliif badii dabartee san irraanfadhaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waliif irra dabraa, Rabbiin warra waliif irra dabru jaalata. Maaliif jennaan, saboo isin hin jaalattani akka Rabbiin isiniif araaramu jaa. Duba Rabbiin akka isiniif araaramu yoo barbaaddan taatan dura isiniin waliif dhiifama godhaa jechuudha. Baatiin Ramadaanaa tun baatii araaramaati. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam namni baatii Ramadaanaa dhaqqabee Rabbiin keessatti isaaf hin araaramin, wallahi Jibriil alayhi salaatu hongawaa namaati haa hongahu je jennaan, alayhi salaatu wasalaam Nabi Muhammad irratti aamin je. Baatiin tun baatii gartee ati yoo Rabbiin keessatti si araaramuu baate, baatii tana dhaqqabdee namaaf dhiifama godhuu baattee, keessa soomanuu baattee, keessa salaatuu baattee, keessa Quraana qara'uu baattee, waan Rabbiin jaalatu dalaguu baattee, haraamiin baatii tana ati simattee, keessattuu rahima muruu keessa haadhaa fi abbaa keetiin mataa jabaa kee ollaa keetiin garaa wal murtee, garaa wal balleessitee baatii tana hin qeebalin. Baatii tana wanni itti simattuun qalbii qulqulluudhaan, haala bareedaadhaan, haala sanii haa simannuun isin jaa. Hadaraa hadaraa, baatii tana araarama walii goonee, dhiifama walii goonee, haala saniin haa simannu, bifa bareedaan haa simannu, fuula bareedaan haa simannu, qalbii bareedduun haa simannu, jecha bareedaa fi haala bareedaa waliin jennee haa simannu inshallah. Guyyaan kun si bira hin dabrin. Guyyaan arraa kuni, guyyaan kun si bira hin dabrin. Guyyaa galmeen ta'e gama samitti ol baatu irraayi. Kanaafuu haala ati ibaadaa gaarii irra jirtuun qalbii gaarii mu'mintootaa wajji qabaachuu yoo turte, Rasuulli namni tokko yoo lole guyyaa 3 ol waliin ooduu hin danda'u jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Namni tokko gartee yoo ibaadaan salaataa fi soomanni isaatiif hajjiin isaatiilleen tokko wanni irraa hin qeebalamneef, yoo isaa fi gartee gabricha biraa jidduu, obboleessa isaa jidduu, takka fira isaa jidduu, lammii isaa jidduu yoo rakkoon jiraatte, rakkoon gartee ta aqiidaa ta'e hin ta'in jechuu, rakkoon duniyaa yoo jiraatte, dhiifama walii gootee, waliif araarama gootee, Rabbiilleen akkas ibaadaati isirraa qeebala. Rabbiin soomana keenya nurraa qeebaluuf, ibaadaa keenya nurraa qeebaluuf, nutilleen dhiifama walii goonee walirraa dhiifamallee fudhachuu qabna. Namni yoo dhiifama ati wanni sirra jiru dhiifama je'in sirraa qeebaluu qeebaluu waatuu san isaa fi Rabbii isaati. Ati yoo inni dhiifamallee jetteeni isin si dubbisu oole, akka nama gartee daaraa owwituu afaanitti guureeti ya Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Namni tokko osoo ati "assalaamu alaikum" jettuun yoo si jalaa dide, akka nama gartee ati daaraa owwituu afaanii guureetiifi. Kanaafuu akkasii beeke, ati wanni sirra jiru keessattuu nama dura gartee dhiifama saniin jalqabe sun sadarkaa qaba, ajri irra qaba. Ati if gaqqabi. Humaa inni si balleessus ati anaaf balleessa jeeti, yoo inni illee beekuu baate. Ati anaaf balleessa jeeti dhiifama godhiif, humaati miti. Ati ta Rabbii ilaali malee ta isaa hin ilaalin. Ta isii hin ilaalin. Please, please, hadaraa, arrarraa eegallee telefoonaa walitti dawwalee nama dilii nu idduu jirtu, zannii nu idduu jirtu dhiifama waliin haa jennu. Haadhaa fi abbaa keenyaas warra of ogoon irraa jiran, woo isaan gartee nu bira hin jiraanne dhiifama haa gaafannu. Kan nu bira jiraniis itti tollee haala gaariidhaan dhiifama haa gaafannu. Nama walitti illee hin balleessin, jaarsaa fi jaartii illee dhiifama wal gaafadha. Hattaa osoo illee walitti illee hin balleessin hojii taa'illee. Obboleessa keetii hojii, obboleettii hojii, barsiisaan barattoota hojii, barataan barsiisaa hojii, sheeyinii darasaa hojii, darasaan sheekaa waliin. Gartee namni waliin dalagu koreen kun hundinuu dhiifama wal haa gaafannuun isin jaa. Bakka hundatti warri keessaafuu waliin jiru, bakka takka jiru, namni walitti zannii hin banne hin jiru addunyaa tana keessa. Nuti malaa'ikaadhaan miti, malaa'ikaa qofaatu guutuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaan tiisaafi sun guutuun rabbuma. Rabbii gaditti immoo namni tiifamu laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yumaruun. Namni ajaja rabbii malee waan rabbiin hin dalaginaa je'een hin dalagan, waan rabbiin dalagaa je'een warri dalagu malaa'ikuma qofa. Kanaafuu namni lubbuudhaan jiru, namni nyaatee dhugu, namni rafu, namni gartee sagaratti haajamu, wallaahi dogoggora irraa qulqulluu miti. Kanaafuu arrabni keenya ni mucucaata, wali dogoggorra, wali kufna. Yoo gartee arrabaan nama miinee jiraatte, arraba keenya san aboo control goonee namallee dhiifama haa gaafannu. Nama dhiifama dura jalqabee, salaamtaa jalqabee dhiifama gaafateetu ajriirra qaba. Ati arrarraa eegale, anarraa kunnu si aansee aboo dhiifama naa godhe. Namni viidiyoo kana ilaalu jirtu, yoo hattaa hadiisuma keessatti illee kalaxnee akii namaati gizee haasofnu ati ifirratti fassarattee illee dhiifama nuu godhe. Nuti zannii siif hin dubbannu. Hadiisa kana gizee dubbannu lubbuma teenyaa fi akkuma irraa fayyadamnuuf tokko san. Kaan immoo namni akii namaatii wali gufannee yoo jiraatte, qilleensarra kan jiruu fi kan qilleensarra hin jirre illee aboo dhiifama nu godha jennee, lubbuu tiyyarraa ani dhiifama isin gaafadhee, jireenya keenya ta dabarte qofa beena malee daqiiqaa tana booda jiraachuu keenya hin beenu. Yoo duunees yoo jiraannees dhiifama. Obboleen Islaamaa, dhiifama walii haa goonu, isinilleen dhiifama nu godhaa, waliifillee godhaa. Nama zannii isin jidduu ni jirti jettanii yaaddan, zannii isan qulqulleessuu yaalii godhaa. Irra caalaan immoo dhiifama walii godhanii, yoo namni sun gaa dubbii san baqeessinee dubbanna faa yoo jee malee, irra caalaan irra dabarteetuma dhiifama walii godhu. Namtichi tokko, sahaabaan tokko, sababuma inni qalbii qulqulluu qabuuf, namaa quudhuuf, hisdii namaaf hin qabaanneef rabbiin jannata kenneef laal. Salaatuma salaata, hedduu waan biraa hin dalagu. Salaata salaata, quraana isaa qaraa, waajiba isaanii guuta, soomana isaanii soomana. Waan biraa ta addaan inni qabu qalbii qulqulluu qabaachuudha. Guyyaa gartee qabeenyaa fi ilmaan fi bu'aa siif hin qabne maaltu bu'aa sii qaba bitaa? Ibaadaa ati tokkummaa rabbii qabduu fi salaata salaattuu fi kheyrii daleeyyu tanaa fi keessattuu kheyrii dalatii keessa yoo qalbii qulqulluu hin qabaanne, yoo qalbii ta'e keessatti namni ati jibbinsa namaaf qabaachuu dhiiste, nama kana hunda sitti wal qixatee dhugumaan rabbiif jecha jaalattee kasi balleessees dhiifama gootee fi qalbii qulqulluu akkasii qabaannaan, wallaahi rasuulli sallallahu alaihi wasallam gurbaa warra jannataa tokkootu hulaa tanarraa isinitti seenaati ilaalaa jeen. Eenyu jennaan, namni sun sahaabtichi gizee jala deemee namtichi san hubatu, namtichi sun hojiin isaa ta addaa hin jirtu, qalbiin isaa tun qulqulluu, nama kanatti hin hinaafu, namatti hin waanyawu, nama kana hunda ni quudhaaf, nama isatti balleessees dhiifama godhaaf, nama gartee inni itti balleessuu jiraatis dhiifama godha. Halkan kana hunda osoo dhiifama nama hin gaafanne rafu, osoo nama itti balleesseef du'aa hin goone rafu, nama isa arrabseef du'aa godha duuba. Halkan hunda qalbii qulqulluu saniin rafa jee duuba. Tanaatu nama adda isa godhe. Saahibtichi maal jee? Aboo nuti wanni nu miidhe tana jee. Numa salaanna, numa soomanna, garuu qalbiin teenya tun keessi waan biraati. Tanaaf gartee akka kee kanatti gartee sadarkaa tana argachuu baanne jee, qarrarraa qalbii teenya irratti daleenaa jeen jechuudha. Kanaafuu qalbii teenya tana jibbinsa walii qabnu tana keessaa haa baasnu. Namni muslimaa keessaafuu namni rabbiitti amane ka'aba garagalee waliin salaatu waliif wal jibbuu, walii quudhuu dhabuu hin qabaatu. Wanni akkanaa kuni aadaa munaafiqummaati. Aadaa fokkottuudha. Waan rabbiin hin jaalanne, waan hojii shayxaanaati. Kanaaf obboleen islaamaa, walii haa quudhinu. Yoo obboleessi kiyya sirra qabaate, beekumsa taatee, qabeenya taatee, fayyaa taatee, rabbiin ammallee irratti haa dabaluuf jee. Kakannu rabbiidha. Tasattiin hin haafini, rabbii kee jala harka qabadhu. Na'am. Ta dabarteefis dhiifama walii haa ganu. Obboleen arrarraa, please, please, namni viidiyoo kana daawwattan anarraa jalqabaa dhiifama naa godhaa. Du'aa'ii walii haa goonu. Baatii tana haala araarama bifa bareedaan haa simannu. Haadhaa fi abbaa keenyatti ol haa ollu. Fira keenya haa maxxanfannu. Warra wal murree jiru, warra wal hin dubbisne. Bar fira maxxanfachuu jechuun kasi maxxanfati miti. Kasi muree jiru kana maxxanfadhu ati. Kaboo ati fira kiyyaa miti, narraa badi asii sin jedhu san maxxanfadhu. Yoo innilleen aboo nan dubbisin sin jedhellee, ati assalaamu alaikum jeen, baga ramadaanaan si gahe, aboo dhiifama naa godhi ta dabarte numa jeen. Ati yoo innilleen si dide, ati numa jeen, akka nama daaraa uwwituu isa nyaachisuuti ati. Isaa fi rabbii isaa jidduudha yoo inni dhiifama si godhuu dide. Ati immoo waajiba dirqama kee ofirraa gaggeessi. Qalbii qulqulluudhaan ramadaanuma jecha kanaafiin dhiifama godhaafii miti. Zalaalamillee dhiifama godhiif. خلاص إن شاء الله خنا قال أمسي خيا. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعائي أبدران وقول ربي رمضان هنو أقبسيسو رمضان خنا قرتي ورا خيستي bara kana keessatti nyaadhamuu miti, bara hedduu nyaatu rabbi nu haa godhu. Warra bara keessatti nyaadhamuu miti, bara hedduu warra nyaatu rabbi nu haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nageenyaa jiraadha, turtii gaarii.